الحمد لله القوي القاهر العزيز الغالب الفعال لما يريد، أحاط سبحانه بكل شيء علما، ووسع كل شيء رحمة وحلما، وقهر كل مخلوق عزة وحكما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد، لا معقب لحكمه ولا راد لقضائه، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله، ولنأخذ رحمكم الله عبرة وموعظة بما يحدثه الله عز وجل في الكون. Obboleeyyan kiyya, Rabbi sodaadhaa, hin muginaa, dammaqaa, gorsa haa fudhannu, xiinxallaa haa fudhannu. Waan Rabbiin keenna dalagu, bayatti dalagu, seensatti dalagu, nu biratti dalagu, nuun adda nurraa fageessee dalagu, gorsa irraa haa fudhannu. ألا وإن من آيات الله العظيمة، guddinna Rabbii keennaa, mallattoo jabeenna Rabbii keennaa gugurdaa isaa irraa، التي تهز قلوب المؤمنين، qalbii mu'mintoota waan sochoosurraa, waan onnee nama sodaachisurraa، آية الزلزال التي يحدثها الله في الأرض ما بين فترة وأخرى، kirkira lafaa, sochii dachiidha, waan Rabbiin keenna argamsiisu. Duraan biyya ambaatitti himanii, har'a deemee deemee biyya keenna keessatti marraa hedduu Rabbiin keenna dachii sochoosaa jira. Quba qabnaa, jiini nuura dhabaa jira, aduun nuura dhabaa jirti, burkaanoon gamanallee gamanallee dhoohaa jira. Miidiyarraa in argina, oduu ima dhageenna, tapha seeneetuma itti dhiisaa jirra. Eessa deemaa jirra? Lafti baqaqxee lafa keessa gattaraa jirti. Maal, garam deemaa jirra? Yoo roobaa lolaan nama fudhataa jira, bishaan guddataa jira, bubbeen baay'attee ilma Aadam halaakaa jirti. Garam deemaa jirra? Badaa ummata amma qissaa jaraa walitti himne, ka oduu tahe, ka dalagarraa akka waan tariniititti jiru kuni waynullee dhaqqabataa. عباد الله، عندما تفشو المنكرات والموبقات، obboleeyyan kiyya, wayta zinaan gosa adda addaatiin lafa keessa faca'e, wayta wanni nama halaakaa addadachii tanarra guute, wayta shirkiin namni bifan beeynen akkan beeynetti shirkii keessa seenaa jiru, wayta dhalaa namni dalagataa jiru, waan shari'aan Islaamaa haraama jetteen wayta namni halaala jedhu, shari'aa Islaamaatitti dalagatuun wayta lashii tahe, dubartiin duraan Rabbiin kenna sattaradhaa jedheen uffata isiin dhoysine, uffata isii mul'isa, marrinuu bareedumarratti wal dorgomee wayta qullaa deeme، وتمادوا عن الحق وتعاموا عن الحق وتمادوا في الباطل، wayta nuhi dhugarraa balloomne, dhara keessatti fagaanne, wayta nu salawaata salaanni nu biratti lashii tahee, feenu salaannee feenu dhiifne, fedhii teenna jala deemne, wayta duniyaan nu shaagale, wayta dhiiga nama du'ee bilaasha goone, gumaan hin kafalamne, wayta wanni dhugan, wanni sammuu nama haddoochaa maqaan baay'een itti bahee ganda keessa faca'ee baadiyaa fi magaalaa walqixa ta'e keessa jirra. وانتشر فسقنا في القبائل، wayta badiin teenna, macsiyaan keenna ganda mara wal gaye, duniyaa ilma abbaan qabne, ilma yataamaa nyaachuun faashina tahe, munkarri baay'ate, namni nama eegu hin jiru, namni nama tiisaa hin jiru, namni nama hayyisu hin jiru, mazinni Rabbii hin oodame, shari'aa Rabbiitirratti ol tahe, hijaabni hin dhooggame, qullaa deemuuf faashina tahe, daangan Rabbii in ceehame, ajajni Rabbii fudhatama dide, wanni Rabbi irraa dhoogge immoo dalagaa tahee isatti wal waaman. وانتشر بين الناس التباغض، iddoo keennatti wal jibbaan faca'ee, abbaan ilman jaalatu, ilmi abbaan jaalatu, obboleessi obboleessan jaalatu, wal waanyoon baay'atee, waa hila waliin dalagatu wal waanya, firri wal kutee, ambi akka waan wal jaalatu wal jala ka'e, hayxi miidhamtee, iddoo namaatitti badiin baay'ate. وارتفعت في كثير من بيوت المسلمين المزامير الشيطانية. Manni keenna kulliin telvijiinni itti gale, kaawwaan sagalee guddisaa itti godhanii ganallee garanallee sirba dhawata, garanallee sirba dhawata. Beerti qullaa deemtu shaashaa ta telvijiinaa keessatti mul'ate dayuusummaan ilmi dhiiraa hinaaffaa fixate dayyuusummatti tare wal hamatuun wal cicciruun foon walii nyaatuun in baay'ate. Yeroo akkanaa kana keessa maaltu eeggama waan dur hin beeyne yoo Rabbi nutti buuse malee. أخرج الترمذي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا اتخذ الفيء دولا yoo boojuun taraa taasifame je'an wal amaanatu maghnamaa kaayoon namni nama bira kaayate amaanan namaa yoo boojuu taate wazakaatu maghramaa zakaa duniyaa teetii baasi jechuun yoo wacii taate je'an watucullima ligayri diin yoo diinan ala namni duniyaan nyaadha jedhee ilmii shari'aadhaa ka baratu tahe abbaan warraa haadha mana isaa yoo ee jedhe jibbaa haadha isaati irratti nama firaa ufitti qabee nama ambaa nama firaa ufirraa fageessee nama ambaa yoo ufitti qabe sagaleen masjida keessatti yoo iyyame yoo ganda maraayyuu namni faasiqni jallataa jedhaniin ka ajaju taate yoo ganda ka ajaju irra yaraa namaa tahe wa ukrima arrajulu makhaafata sharrih yoo namni ka eeggatamu kabajamu taate waa na godha jechuuf ka namni ee jedhamu tahe yoo sirbi ilfa baye yoo masiinqoon ifa baye yoo maqaa itti baasanii waan sammuu nama hadoochaa khamrii ka dhugamu tahe awwalli ummata kanaa aakhira ummata kanaatiin yoo ka abaaramu tahe fartaqibuu cinda dhaalika riixan hamraa gaafa wantoonni kun argaman bubbee diimtuu eegaa jedhan rasuulli wazalzalatan wakhasfaa dachin namaan kirkira lafal namaan socho'aa caqasaa je'an dachi gadi citaa caqasaa guyyaa san eegaa je'an wamaskaa ammallee ilmi namaa bineessa akka booyyee karkarroo jaldeessaatitti deebi'u dhufaa eegaa je'an wa aayaatun tatataabac ammallee qudraa rabbii waan argisiisaa waa hedduu walitti aanee dhufaa kanidaamin quxica silkuhu fatataabac akka callee haanni citee marri isaa wal bira harca'uutti dhufa je'an. Eessa jirra ar'a bakka kana waan amma isaan lakkaayan kana maraa harkaan qabnu. An Abdillaahi ibni Amrin قال عن عبد الله بن عمر قال أقبل علينا النبي صلى الله عليه وسلم فقال رسول قاف ويفولا نتدي بأني أكنا ننجد أنجا يا معشر المهاجرين يا أمة مهاجرا جأنين خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن واشن يوم كرمتنين الربت مغن فد غيان سن إسنين دكبني لم تظهر الفاحشة زنان ملة جأن توتا تكا كيستي ol qabatanii dhoysaa malee ebalu ebalu waliin jira jechuu har'a nu jennu kana xaacuuna baay'ata jedhan dhukkuba xaacuuna والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا dhukkuba takka namni hin dhagayin rabbi itti buusa jedhan yoo zinaan ifa baye takka ولم يمنعوا زكاة أموالهم ولم ينقصوا المكيال والميزان ummanni je'an lammaffaan miizanan irrisan safara kurreen irrisan إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤنة oolan qabamayyaa oola itti bu'a gabaya itti qaalaya jiru itti hammaata وجور السلطان عليهم mootummaa mata jabeessa jallataa rabbi irra kaaya je'an lammaffaa jazaa waan isaan dalagatiniitin. ولم يمنعوا زكاة أموالهم sadaffaa زكاة دنيا إسانيهن أوقتني إلا منعوا القطر من السماء شوق بشاني ربي إسان الرا كتم لي سماء الرا ولولا البهائم لم يمطروا osoo horiin hin jiraanne silaa samaa irraa roobni isaanii roobamu je'an. ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله عهدي ربيتف عهدي رسولا ديغا شريعة ربيتو أمانة أهدي إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم دين إسان تهن دين بر الرب متر إسان كاهتي. Fa'akhadhuu ba'da maa fi aydiihim, waan isaan kenna jedhanii harkaa qaban harkaa guurataa. Hadiisa Rasuulaati. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabillaah, warri isaan ajaju yoo Qur'aana Rabbiitiin hin murteessin. Wayatakhayyaruu mimmaa anzala Allaah, yoo bu'aan biraa seera biraa ka filatan ta'e seera Rabbii dhiisanii. Shanaffaan kana illaa ja'ala Allaahu ba'sahum beynahum, halaaka jaraa edduma jaraatitti Rabbi godha je'an. Hadiisa kanaan ala baane. Hadiifni kun waaqi'a keenna akka nu itti oollee bullurraa adda tahee hin taane isintu deebisa. Ayyuhal ikhwatu fillaah, laqad kaana salafu saalihu inda hutuuthi salaazili wal aayaat. Obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa, ummanni waa baranne jedhu sochii lafaa, burkaanoon ibiddi lafa keessaa dhooyuu waan biraatitti argisiisan. Shari'aan Islaamaa immoo wanni inni jedhu, Rabbiin keenna yoo lolu yoo dallanu, wamaa nursilu bil aayaati illaa takhwiifa, waan akkanaa kana wanni nu hojjannuuf haa gabroonni ittiin gorfamaniifiya, haa ittiin karatti deebi'aniifi. أخرج ابن أبي شيبة في المصنف والبيهقي في سننه عن صفية بنت أبي عبيد قالت، هذا من عبد الله بن عمر كان جتي، زلزلت الأرض على عهد عمر، dachi socho'e jetti gaafa Sayyidana Umar, dachiin sochooteti haga sireen walitti buutu takka sochii dachiitirraahi jetti. Faqaxaba Umaru nnaas, Umar nama gorsee akkana jedhe: Ahdathtum, waa fiddan, badii wahii dalaydani, laqad ta'ajjaltum cadaaba Rabbii ka isinii as deemaa jiru jarjarfattani, la'in caadat, yoo sochiin dachii ka itti deebitu tahe, la'akhrujanna min bayni dhahraanaykum, wallaahi an isin keessaa godaana, eddoo teessanii bayaahi jedha. عباد الله، الواجب عند الزلزال والكسوف والرياح الشديدة والفيضانات. Gaafa dachiin namaan sochoote, yoo nuurri samaa'ii dachi aduu fi ji'arraa dhabame, yoo bubbeen humnaa ol hammaatte, yoo lolaan humnaa ol hammaate, wanni namarraa eegamu kanaa fi ka biraa biratti illee albadaaru bittawbati ila Allah, karaa Rabbiititti deebisaa jabeessa, walii odeessuu, walii share godhuu qofaami. Rabbitti gadi kufan, dhiifama nuu godhe, yaa Rabbi irra nuu tari jechuu Rabbi gaafatan. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإذا رأيتم ذلك فافزعوا إلى ذكر الله ودعائه واستغفاره. Waan akkanaa kana yoo argitani ذكري Rabbii titti jarjara, Rabbii keessan kadhadha, araarama Rabbi gaafadhaa hije'an. Faallaa kanaa waan garaa nama nyaatu miidiyaa gubbatti maal argina? Burkaanoo torban dabre keessa karaa Affaarin dhoo'e sanirraa nama sigaaraa irraa qabsiifamuuf deemutu viidiyoo waraabamee achirraa nu dhaqqabe. Subhaanallah! Jarana kana mara maaliif banne? Kana mara maa miidhamne? Badaa ibidda jahannamillee osoo argine way sigaaraa irraa qabsiifannaa. Warri sigaaraa kun mee uf laalaa. Ibidda dhabeeti burkaanoo akka bishaanii yaa'u gaaraa itti gayyaa'aa jira. Labbaa goree sigaaraa irratti qabee sigaaraa irraa qabsiifata. Ibidda Rabbiin kenna dallansuu lafa keessaa dhoose. Subhaanallah! Ummata akkanaa kana waliin jiraataa jirra. Ummata akkanaa kana waliin duniyaa tana gubbaa jirra. Maal goona? Marruu hiree Rabbii kennaati. ويستحب أيضا رحمة الفقراء والمساكين والصدقة عليهم. Akkasuma wanni ittiin fuula deebi'an hiyyeessaa rahmata godhan, miskiina gargaaran, sadaqaa itti godhatan. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ارحموا ترحموا، رحمة godhaa rahmata godhamtanii، الراحمون يرحمهم الله الرحمن. Ummata rahmata namaa godhurra turu ka baay'isu Rabbi rahmata godhaaf. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Warri dachii rahmata walii godhaa, Rabbiin samaa irratti ol ta'e rahmata isinii godhaa jedhan. عباد الله، إن المخيف في الأمر أن العقوبة إذا حلت شملت الجميع. Obboleeyyan kiyya, wanni nama sodaachisaa, wanni nama jarjarsaa, cadaabni Rabbi yoo dhufe nama maraa walitti qabata. Dhageettan argitan, karaa Fantaalletirraa nama meeqa buqqa'ee, ka kumaan lakkaawamatu gandarraa buqqa'ee, biyyuma teennarraa manni sochii dachiin sochoote sanirraa dhibbaan ka lakkaawamu diigame. Sochiin lafa sanii Finfinnetti hin dhagayame, Hadaamatti hin dhagayame. No'annoo keenna kanallee ka dhagaye in jira jedhamee himamaa jira. Yoo tokko waa balleesse mara balleesse. يقول الله تبارك وتعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Eeggadhaa, badii warra badii dalage qofa irratti hin dhaabanne, ka isinillee balleessu jaa. إذا أنزل الله بقوم عذابا، yoo Rabbi ummata tokko ka halaaku tahe، أصاب العذاب من كان فيهم، عذابni nama isaan keessa jiru badaa fi gaarillee ima dhawa. Eegasii guyyaa qiyaamaa akka ufiitin namuu lafaa kaya. وفي الحديث الآخر: أنهلك وفينا الصالحون؟ سئن بنا إرجما ربي، أنهلك وفينا الصالحون؟ Osoma namni babbareenni mu'minni ulama'ani nu keessa jiru badaa jettee gaafatte nabiyyi keenna. قال: نعم، إذا كثر الخبث. Ee, ima bada namooyyu je'aniin, yoo ilmi zina'aa baay'ate, yoo badiin baay'atte, ee, namni marruu ima bada je'aniin. Yoo sahaaban rasuulaa akkas taate, anaa sihii dhoqqee macsiyaa keessa oolee bulu maal gaafannaa yureenu marrinuuyyu ilma bad'iiti. عباد الله، فاتقوا الله واعتبروا بما جرى حولكم ولنتب إلى الله جميعا. Obboleeyyan kiyya, dhumarratti wanni jennu haa xiinxallinuu, xiinxallaa haa fudhannu. Yaa jara miidiyaa, warra waa olii gadi share gootan, irraa gorfamaa, irraa lalladhaa, karaa Rabbii deebi'aa. Osoo dhufee ganda keennan wanni akkasii sun dhoohee, nu maal taana? Magaalan tun maal taati? Gandi keenna, aanan keenna, naannoon keenna maal ta'a jechuu gorsa irraa haa fudhannu. Karaa Rabbii keenna haa deebinu. Yooma halaakamnillee, yooma bannillee, yoo imaana qabaanne guyyaa qiyaamaa cadaaba Rabbiin dhabnu. Karaa Rabbii haa deebinu, Rabbi rahmata qaba. قال تبارك وتعالى: قل هو القادر على أن يبعث عليكم. Rabbi dandayaadha isinitti gadhiisuu cadaaba من فوقكم، gubbaa keessanii gad isinitti buusuu hin dandaya، أو من تحت أرجلكم، jala miila keessaniiti cadaaba isinitti dhoosuu hin dandaya، أو يلبسكم شيعا، isinuma lamaa walitti kaasee ufuma lamaanii wal isin ficcisiisullee anin dandaya jedha. وما يعلم جنود ربك إلا هو. Waraana Rabbii eenyu beeka yoo isa taate malee? Anillee isinillee karaa Rabbii kennaatitti haa deebinu. هذا، وصلوا وسلموا على نبيكم محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الائمه المهديين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابه اجمعين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم اخذل من خذل الدين. اللهم عليك باليهود والنصارى واعوانهم فانهم لا يعجزونك يا اقدر القادرين. اللهم انا نسالك بمنك وكرمك ان تمن علينا جميعا بالتوبه النصوح والاقبال عليك، انك قادر على كل شيء. اللهم ادفع عنا البلاء والزلازل والمحن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.